Akkasuma deebisuufi dandeessan, akkasuma tawhiida rububiyyaa jechuun maal akka ta'e laaftumatti himuu dandeessanii jechuudha. Darsii har'aa maal irra dhaabna? Amma tawhiida rububiyyaa amma gaa takka takka sharhii godhuu deema abbaan kitaabaa jechuudha. Nuti afaan Oromootiin kanneen biraa yaanemi, innillee afaan Arabaatiin nu himuu deema. Ofumaan hankalee afaan Oromootiin irra isinii beeysan, innillee Arabiin irra nu ba'uu deema. Waan biraan seenaa. Wanni haaruun hin jirtu. Amma tawhiid rububiyyaa, ammoo tawhiidni rububiyyaa ka jennu kuni fahuwa al-iimaanu, amanuudha. Bi'anna Allah, Rabbiin subhaanahu qulqullummaan ta isaati, al-khaaliqu, isaatu uumaadha jaanii amanuudha. Likulli shay'in, waa hunda isaatu uumaadha jaanii amanuudha. Walmutasarrifu, isaatu gara gaggalchaadha jaanii amanuudha. Fi kulli shay'in, waa hunda keessattuu amrii isaatu gara gaggalchaadha jaanii amanuudha. Amrii waa hundaa moo? Ee, amrii waa hundaa isaa gara gaggalchaadha jaanii amanuudha. Takka ta Rabbi irraa ala baatu ni jirti? Laa. Laa shariika lahu fi dhaalika. Laa shariika lahu, shariikni isaaf hin taane, qindiin isaaf hin jirtu, fi dhaalika, amrii waa hundaa gara gaggalchuu san keessatti. Amma akka manni asirra ji'a kanatti xiqqoo nama dhibu nuti ofirraa gabaabsine. Tawhiida rububiyyaa jechuun maal jennee afaan Oromoo yoo deeffanne, dalagaa Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsu. Jecha san afaan Arabaa yoo deebisne immoo tawhiiduhu bi af'aalihi jedhan, hojii Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsu. San irraa jabeessaa. Kunillee namni sarmamuu jira bar, fahuwa al-iimaanu bi anna Allaha subhaanahu al-khaaliqu li kulli shay'in. Waa hunda Rabbiin kophaa isaa odoo namni hojii uume hin jirre uume jaanii amanuudha jaamire. Hojii Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsuu jechuudha dubbiin kun jechuudha. San jabeessaa isin. Wa amma tawhiidul uluhiyyaa, ammoo tawhiidni uluhiyyaa, fahuwa al-iimaanu, amanuudha, bi'anna Allaha, Rabbiin subhaanahu qulqullummaan ta isaati, huwa al-ma'buudu bihaqqin, isumaatu haqaan gabbaramaadha jaanii amanuudha. Laa shariika lahu, ka shariikni isaaf hin jirre haala ta'een, fi dhaalika, ibaadaa san keessatti. Ibaadaa Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsuudha hin jenneeri, achi laal dubbiin. Wa huwa, tawhiidni uluhiyyaa kuni, ma'naa laa ilaaha illallah, hiikaa laa ilaaha illallaati jechuudha. Laa ilaaha illallaan sii gallaan tawhiidni uluhiyyaa sii galee jechuudha. Fa inna ma'naahaa, hiikaan laa ilaaha illallah, laa ma'buuda haqqun, haqaan gabbaramaan hin jiru jechuudha jedhe. Illa Allahu, Rabbi malee. Fajamii'ul ibaadaati, ibaadaan cuftinuu, min salaatin, salaatarraa, wa sawmin, soomanarraa, wa gayri dhaalika, ta biraalleen, yajibu, dirqama taha, ikhlaasuhaa lillaahi, isii Rabbiif qulqulleessuun jeekame. Yoo salaatu barbaaddes Rabbuma qofaa salaatu, soomanuu barbaaddus, zakaa kennitus, kun ibaadaa hunda jechuu gaati itti as guurradhu waalumma jarran. Yajibu, dirqama taha, ikhlaasuhaa lillaahi wahdahu, ikhlaasuhaa, isii qulqulleessuun, lillaahi, Rabbiif, wahdahu, tokko haala taheen. Walaa yajuuzu sarfu shay'in minhaa lighayrihi jeekame. Walaa yajuuzu, hin tahu, hin baqqa'u jechuun sun, hin tahu jechumaa barre, hin baqqa'uun sun gaa ni beeytanii, afaan warra durii, afaan warra ammaatti hin tahu jechumaati. Hin tahu maaltu hin taane? Sarfu, kennuun takkaa'uu garagalchuun, shay'in, waa tokkollee, minhaa, ibaadoowwan irraa, lighayrihi, nama Rabbi hin ta'iniif kennuun hin tahu, hin tahu. Duraanuu maal jennee dabarsine nuti? Shirkii jechuun waan Rabbiin akka godhe takka fuunee nama biraatii kennuu jennee mere. Ibaadaa tanarraa xiqqaattus guddattus waa xiqqishoo Rabbii qoonnaan maal dalayde jedhama? Shirkii jedhama. Ha maaliif haqa Rabbiiti nama biraatii kennite. وأما توحيد الأسماء والصفات، أما توحيد أسماء في صفاتها، فهو الإيمان بكل ما ورد في القرآن الكريم. فهو إني الإيمان، أمنوا، بكل ما ورد، وأن في هندت أمنوا، في القرآن الكريم، قرآن خبجماته خيست، والأحاديث الصحيحة، حديثوان صحيحة تاتي خيست، من أسماء الله، مقوى ربيتي في، وصفاته، صفوان ربي ترى، وإثباتها، إسي سبتشيسودا رقاسيسودا، لله، ربيف، وحده، تقوالتين، على الوجه اللائق به، خرا ربيف ملاته الرتي جيك. Laal, asirratti waan nuti hubachuu qabnu takkaa jira. Asmaa'aa fi sifaat yeroo jennu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa dubbatee, ani maqaan kiyya kakkanaati, maqaan kiyya kakkanaati jee himee jira. Akkasuma ergamaan Rabbiitillee hadiisa keessa dubbatee, ergamaan Rabbii keenya maqaan isaa kakkanaati jee ka himee jira. Akkasii mire. Deebi'ee ammas sifa Rabbiin sifa akkanaa qabaa jee Rasuulli hadiisa keessa nu himee jira. Akkasuma Rabbiilleen sifa akkanaatiin qabaa jee Qur'aana keessa nu himee jira. Waan Rabbiin hime kana firqaaleen ahlu sunnati wal jamaa malee jiran hundinuu fudhatanii inkaaranii jechuudha. Jahmiyyaan, Ashaa'iraan, Murji'aan hundinuu fudhatan. Keessaafuu Jahmiyyaa fi Ashaa'iraan hin fudhatan. Egalee sifa Rabbiitirraa takkanumaa hin fudhatanii ibsan. Jahmiyyaan asmaa'aa fi sifallee walumaan dhabamsiisan isaan. Ahlu taaxiil jedhanii warra taaxiilaati Jahmiyyaan. Rabbiin maqaas hin qabu isaan biratti, sifallee hin qabu. Rabbi jedhaniitu. Gaadi sanis maqumaa bara. Egalee maaliif yoo Rabbiin haga qaba jenne siin jedhan, makluuqa nu harkaa fakkaatee makluuqnis maga qaba bar bakka isaan itti badan wayii gartee. Egalee yoo Rabbiin sifa qaba jenne, Rabbiin makluuqa nu harkaa fakkaatee siin jedhani bar. Waan kana deebisaa godhuuf karaa salphaadha beektaa, sila nama sifa Rabbii dhabamsiisu hunda ati zaatuma Rabbiitirraa gaafadhuu jedhan, takkaahuu wujuuda Rabbiitirraa. Rabbiin ni jira moo jiruu qofa gaafadhu jedhan. Deebisaa kanaa si godhuudhaaf, yoo deebisaa si godhes ni kufa, yoo deebisaa si godhuu baates ni kufa. Lachuu irrattuu jechuudha. Nama sifti Rabbiin sifan qabuu siin jee, Rabbiin ni jira moo hin jiruu qofa gaafatta jedha. Rabbiin ni jira, dirqama ee ni jira jechuuf dirqama. Ni jira yoo ta'e, nutis makluuqaa ni jirraa. Makluuqa fakkeessa egaa mushrika jettan egalee atuu mushabbihaadha ni lolta. Aboo, akkamiin Rabbi makluuqa fakkeessaa jettan? Dhugumatti dubbatti, akkamiin Rabbi makluuqa fakkeessaa? Akkamitti ni jira jettee? Ni jira, kunoo makluuqnis gaa hin jiru, ni jira bara. Maaliif dirqama amma beektaa? Ee, Rabbiin ni jira, jireenyi isaa akka keenyaatti miti jechuuf dirqama jechuudha. Egalee ogguu kana jee karaa si banee jira amma kana. Rabbiin ni jira, garuu jireenyi isaa akka keenyaatti miti. Haa, akkasii sifallee ni qaba, sifti isaa akka keenyaatti miti. Kan maaliif diddaree kana? Egaa akkasuma bar waan jechuu danda'u qabu jechuudha. Filaastera fudhatteetuma afaan laxxafuu jedhanii qabu. Takka ammoo zaata Rabbiitirraa gaafataa jedha. Rabbiin zaata ni qaba moo hin qabu? Yoo Rabbi isa kaasee Rabbiin zaata hin qabu jee, ati kaafiraa si wajjin dubbadhu, attaa wanni zaata hin qabne hin jirtu. Egaa akkasii bar. Rabbiin zaata hin qabu yoo jee maal jettaani? Kaafiraa wajji dubbii walitti hin qabu. Gaafa amanteen si wajji haasawaa nagee jettee biraa qofa. Egaa wanni zaata hin qabne maali? Hin jirtu haa. Yoo Rabbi isa kaasee Rabbiin zaata ni qaba jee, Rabbi makluuqa fakkeessee numattaan bar. Rabbi makluuqa fakkeesse. Akkamittiin fakkeesse? Rabbiin zaata qaba jette, haa nuti zaata qabnaa mire. Aboo, Rabbiin zaati isaa bar takka teenyaatii miti giseen ni jee, egaa sifti isaatillee takka teenyaatii miti. Maal isin jechuu danda'a? Fabuhita. Deebisaa dhabeeti hafaa jedhan. Nama sifa Rabbii inkaaruun si gube, gaafii kana qabadhu tuma deemati. Waa takka si harkaa bahuu hin danda'u. Karaa tokkotti ni jira yoo jees, hin jiru yoo jees hin bahu. Yoo hin jiru jee, kaafiraa wajjin dubbata. Rabbiin ni jira yoo jee, makluuqa fakkeessa jettaan, akkamitti ni jirra haa nutis. Ni jirra moo hin jiru? Aboo, jireenyi isaa akka keenyaa miti jechuuf dirqama jechuudha. Akkasuma akkuma jireenyi isaatillee akka keenyaan ta'in, sifti isaatillee akka teenyaatii miti jettaan jechuudha. Jalqabuma bakki isaan itti badan maal beektaa? Bakki isaan itti kufan dura Rabbi makluuqa fakkeessanii kufanii beektaa? Nuti yeroo duraatu sammuu teenya keessatti Rabbi makluuqaa fi Rabbii fi makluuqa wal cinaa qabnee hin beeknu haa nuti. Wal cinaa qabnee beekna. Yeroo dura Rabbiin harka qabeennu, harki Rabbii akka keenyaati jennee hin beeknu. Sammuu teenyatti illee hin beeknu haa. Isaan yeruma harka jechuun dubbatame keenyuma kanaa dura dhufe. Akkuma shan qabu qal'aa kana kanumaa dura dhufe, isaan kanumaa dura dhufe. Egalee deebi'aniiti waan Rabbiin anniin qaba jedhu hin qabdu jedhaniin, waan ergamaan Rabbii Rabbiin ni qaba jedhu hin qabu jedhaniin. Isaanii tuntu Rabbii ergamaa Rabbiitirra beekamu, ergamaa Rabbiitu Rabbirra beeka. Eenyu irra beekame? Ergamaa Rabbiitu irra beeka. Rabbiitu irra beeka moo isaaniitu Rabbirra Rabbi beeka? Rabbiitu irra beeka haa. Isheen gaafa haa waan jeen agarre, haa abbaarra beeku budaadhaa jechee si galee, budaadha haa abbaarra beeku. Rabbirra namni isa beeku inuma hin jiru. Waan kana Rabbiin ni qaba jennaan ni qaba bakka. Hin qabu jennaan hin qabu. Ni qaba yeroo jenne ammas teenya fakkaata jechuu miti. Ta isaan malte fakkaata jechuudha. Galee amma isin Rabbiin harka qaba yeroo jennu, ni qaba isaa jeemre, harka akka keenyaa osoo hin ta'in, yadan yaliiqu bijalaalihi jedha. Harka guddina isaatiin malu qaba jechuudha. Kanaafin xiqqo irraa isin ibsuu barbaade, sifti Rabbii teenya hin fakkaattu jechuudha. Isaan yeruma dura lafaa kaanuu bakki isaan itti jallatan eessa? Dura fakkeessanii ilaalanii achi booda dhabamsiisanii jedhan. Warri sifa Rabbii dhabamsiisu kun hundi duruu sifa Rabbii makhluuqa fakkeessanii ilaalaniiti. Amma Rabbi biraa hin dhaqini, makhluuqni kun tokko sifti isaanii. Amma mixii fi walillaahi al-mathalu laala, Rabbi makhluuqa fakkeessu sun tahin ta makhluuqaatu garaagarummaa qabdi jechuuf hin jedhan. Mixii fi gaalli walitti dhiyaatanii. Amma gaalli miila qaba, ni qaba moo hin qabu? Mixiinis miila qabdi. Ka mixii kanaanis miila numa jedhu. Ka gaalaa kanaanis miila numa jedhu. Hayyee, miilli gaalaatii fi ka mixii wal fakkaata ja'a jiin qaba bakka. Egaa wal fakkaataa ja'a jiin qaba. Ni jaanii ma? Eenyu aaqila kamtuutu miilli mixiitiif ka gaalaa tokko namni jedhu ni jira? Hin jiru bara. Maqaa keessatti maqaa miila jedhamu wal gale malee miilli Rabbiitii fi miilli namaa tokko miti. Akkasuma harki Rabbiitii fi kan namaatillee takkaa miti. Argaan Rabbiitii fi ta namaatillee takkaa miti. Ta makhluuqaatu garaagarummaa guddaa kana qabdii, ta Rabbiitii fi ta namaa isaa wal fidanii jechuudha. Kunneen asirra waan asirraa kanaan duraan isinii mee miti, xiyyeeffannaan keenya guddaan waan asirraa kana aanuma fudhannu malee waan haasawamu kana qabadhaadha. Kana faayidaa guddaa kan isinii qabu jeeti. Hayyee, من أسماء الله maqoowwan Rabbiitii fi وصفاته sifawwan Rabbiitirraa، وإثباتها isii sabachiisuudha، لله Rabbiif، وحده tokko haala taheen، على الوجه اللائق به karaa Rabbii malu irratti، سبحانه، من غير تحريف tahriifaan malee, jijjiiruun malee jechu. Tahriifa jechuun lafzii tana bakka tanaa kaastee lafzii biraa bakka san fiduu tahriifa jedhani. مثلا yahudoonni gaafa kaan Rabbiin سبحانه وتعالى maal jechaa seenaa jeen? وقولوا حطة jechaa seenaa jeen. حطة amma kun beekigaa, wanni nuti مرادنا حطة jechaa seenaa, wanni nuti barbaannu diliin nurraa bu'uudha jechaa seenaa jeen Rabbiin. لكنهم غيروا حرفوا dubbii kana ni jijjiiran. Maalitti nuun fidanii dabalaniiti حنطة godhan. Tahriifa jedhanii waan kanaa masii galee harfii tana, lafzii tana bakka sanii kaasanii maal godhan? Ta biraa fidan. Tahriifa jedhanii kana. Ta'wiilaa miti kuni, beeka. Ta'wiila jechuun lafzii bakka dhiisaniituma hiikkaa biraa kennuufiidha. Tahriifa jechuun ammoo lafzuma sanuu bakka sanii kaasu. كما حرفوا قول الله تعالى الرحمن على العرش استوى مالت؟ استولت. Amma kuni tahriifa malee ta'wiilaa miti jedhan. Ni galee, tahriifni jijjiiran guutumatti استوى jechuu fudhaniiti استولى bakka san kaan jechuudha. Amma أهل السنة والجماعة gaa من غير تحريف jijjiiruun maletti. ولا تعطيل dhabamsi onsuudhaan maletti. Onsuu beekaniimi, onsuu jechuun Rabbiin numaa hun qabu waan kana jedhanii jalamuun ta'xiila jedhanii. Rabbiin sifan qabu jechuun ta'xiila. Onsuu takkaa'uu dhabamsiisuun maletti. ولا تكييف kayfiyyaatti godhuun maletti. Kayfiyyaa jechuun design atummaan sammuu keessatti uumtee dhalamni si gala. Kayfiyyaa jechuu fi tamthiilli garaagarummaa qabu. Tashbiihin illee garaagarummaa qabu. Tamthiilaa fi tashbiihni waan lafa jiru takka irraa fakkeessuudha. Takyiifni ammoo atummaan suuraa sammuu ta'e keessa uumtee Rabbiin akkana fakkaachuun oolu. Zaata takka sumaa uumama kan namni biraan beekne ati malee suma qofaa sammuu ta'e keessa beeka. Hatta Rabbiin sammuu ta'e keessatti illee akkanaa jettee fakkeessuu hin dandeessu jedha. Takyiifa jedhama kayfiyyaatti godhu. Ulamaa'onni waan jedhan beektaa? مهما فكرت في الله فالله خلاف ذلك. Hanguma feete waa'ee Rabbii yoo xiinxaltellee Rabbiin faalluma saniiti. Fakkeenyaaf teesseeti, aboo Rabbiin kun ni bareeda, Rabbiin keenya bareeda, bareeda, waan bareedduu bareedduu irra bareedduu jettee yaaddu sammuu kee keessa karoorsitee, Rabbiin sanumarra bareeda malee waan ati sammuu kee keessa fidde sanii miti. Sigalee, مثلا nama tokko ka sagalee isaa qofa dhaggeeffachaa turte. Takkaa'uu akhbaara isaa, oduu isaa namni si himaa ture, aboo namni kun akkanaa ta'uu oolatu sammuu kee keessa si deddeemaa bara. Si deddeemu. Amma Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم yeroo waa'ee isaa qaraanu xiqqisho laalla, karoorri sammuu keessa si dhufeeti akkanaa ta'uu oolu wanni jejjaamu takka dhufte. Egaa san qaraanee waan seenaa irra qaraatee ubar kan qara'inu Aadam inni fakkeenyaaf Aadam gisee jedhan nama kana hunda waan sammuu isaa keessa dhufuu jira. Ka akka fiduu rooyi xiqqisho yaadee akkanaa ta'uun oolu jee waan keessa fiduu jira. Rabbi keessiif keessa fiduu hin jiru. Mas ni galee. If keessa fiduu san maal jedhama? Keeyfiyyaa jedhanii. Akkanaa jettee if keessa fiduu sanii keeyfiyyaa jedhama jechuudha. Diizaayina dhuunfaa jismii takkaa'uu zaata atummaan sammuu ta'e keessa fiddee akkanaa akkasii harka akkanaa qaba jettee itti fiduun san maal jedhama? Keeyfiyyaa jedhama. Keeyfiyyaan sanii ta'u. Wala tamthiilin fakkeessuun malee jechuun sifa makhluuqaatiif fakkeessuu jechuudha. Amma nuti harka qabnaa harka akka keenyaa qabaa jennaan haraan. Gurbaa tokko jira jedhan jallaa irra jallaa namaati. Silaa xiqqishumallee bareeda yoo jedhan fokkotaa namaati. Ilkeellee waan akka hin qabu san waliin deebi'eeti rabbiin anuma fakkaataa jedhe. Amma kun maali? Tamthiila jedhaniin tashbiiha takkaa'u tamthiila jedhaniin. Egalee? Silaa jechuun waanuma bareeddutti illee bara itti qorooyyaan silaa waanuma bareeddutti illee fakkeesse ifirra fideeti anuma kana fakkaata. Haa keessan silaa haa qabanii wal qixxeessan garuu dhugmaan baanaa bira akkamitti waa'ee rabbi yeroo kaasnu coraa keenyaan nu lolaa bara. Eeyya akkasiin rabbii waan nuti yaadne hunda irra guddaadha inni. Sheeyxaanin yeroo tokko tokko gaafii si dheeyseeti eenyu si uume? Rabbi gaara kana hoo rabbi dachii hoo samii hoo waa hunda fidee fideeti isa hoo siin jedhu hogguu sana a'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim jettee yoo jalaa dhaabbatte malee hallayyaa si naqa jechuudha. Eegalee saniifuu waa'ee rabbii keessatti waa'ee asmaa'aa fi isa ilmi namaa kun maaltu ta rabbi qorachuun isa geewu. Meemma nuti teenyaan qorannee finne qaama keenya kana qorannee finnee mannu duuba maaltu ta oduu keenyaan qorannee fitin ta rabbi qorachuun nama geewu. Namatti mul'atu. Amma rooyeen ta'e isii jirti meeqa amma keetirraa mee isii jirti takka agarte takka mi diimtu moo gurraatti adii furdu moo qalloo namni beeku ni jira. Duuba teetanaa hin beekne amma dura gaafa teetana bira ilaala mana mee kanaan isin dalage boo fuuni beektaa deemtu if bariitii achi booda as deebi'u. Egalee gaafa if baree lubbuu isaa tana guutuu gubbaarraa kaasee hanga miilaa qoratee dhufe waan isa keessa jiru guutuutti yaade. Hatta koompitaraa mi waan fedhaniin qoratanii xuruureen bakka jirtu namni irra ga'uu danda'e jiru hanga ammaatti. Ni jira. Qaama kee kana keessa ruuheen bakka akkanaa jirtii ta akkanaatii namni irra ga'e inuma jiru addunyaa tanarra jechuudha. Irra ga'uullee hin danda'amu. Amalan biqawlihi ta'ala jecha rabbii dalaguuf jecha qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Tafsiira ayata kanaa dhaggeeffadhaa. Aayanni kun sababaa itti buute qaba. Aayanni kun sababaa itti buute qaba. Ummata mushrikaatiif ergamaa Rabbiitti dhufe alayhi salaatu wassalaam. Maal jedhaniin beektaa? Si yaa ergamaa Rabbii mee Rabbii kee kanarraa nuu himi. Rabbii kee kanarraa nuu himi. Muka moo sibiila moo beektee isaaniif hooma harkan gabbaranii miti. Akkasuma se'an kaa maraataan maraata nama se'a jedhanii dhaguma ifii gabbaranii fi muka warri gugguurratanii gabbaran kana se'an kasaatillee ka rabbiitillee rabbii keenya kanallee mee nu himi ansib lana rabbakaa jedhaniin mee gosa rabbii keetii nu himi egalee warqii irraa himoo meetarraa himoo maalirraa akka ta'e nu himi jedhanii hogguu kana cal jalaa jee deema amri rabbii kiyyaa eeggadheetiin isinii himaa jeeni irraa usee jechuudha. Achi booda rabbiin quraana kana buusee qul huwallahu ahad. Qul jechuun maal taaree amma hoggus jeeynati. Huwa inni isin irraa na gaafattan san jechuudha. Jaraan gaafii deebisee ni mire rabbiin kiyya ka isin irraa na gaafattan san hi Allahu Allahaadha jeeni. Haa ahadu tokko jeen tokko. 360 qabanii mire isaan beetii keessa dila sanii miti tokko inni tokko. Allahu samad ammas rabbiin kiyya wanni hamilamaadha ka wanni hundi gara isaa hamiltu sayyida gooftaadha jiin gooftaadha jiin rabbiin kiyya. Lam yalid hin dhalleesi walam yuulad hin dhalatamneesi itti seenuun hin barbaachisu irraa dhaabbadhaa jiin walam yakun lahu kufuwan ahad hiriyyaan tokkollee nu isaaf hin taane jiin jeen. Fixe moo hin finne amma suuratul ikhlaas wanni jedhamteef jalqaba irraa kaastee hanga dhumaatti rabbi tokkichoomsuu irra marsitee jedhanis suuratul ikhlaas waa hunda toohida hunda if jalaa qabdi jechuudha. Maqaa if jalaa qabdi sigalee toohidul asmaa wa sifaatii as jala ni jira toohidul rububiyyaan ni jira uluhiyyaallee ni jira suuruma takkittii tana keessa. Uluhiyyaan eessaan jira? Allahu samad. Wanni hundi gisee gara isaa amantu maal gooti? Ibaadaadha ni gabbarti. Iyyoolee asmaa'inni hoo Allah ahad maqaa kunis asmaa fi sifaata kun asmaa sifaanni hoo maal jira jedha lam jedhi. Walam yuulad. Hin dhallees hin dhalatamnes. Hay. Qooyaa waa takkaan isin gaafadha. Amma hin dhalle hin dhalatamne jechaati Rabbiin sifa Rabbiiti jennaa kanaa namoonni. Namni kun eessaan sifa Rabbiiti mee? Rabbiin hin dhalle jechuun eessaan sifa? Eh? Sifa Rabbii tana bakka lama qoonnee ilaalla. Sifa salbiyyaa fi subuutiyyaa jedhanii ni qabadha. Sifa salbiyyaa fi subuutiyyaa jabeessaa ga'an argattanii. Salbiyyaa jechuun waan Rabbi irraa dhabamsiisuun dirqamaa takka, subuutiyyaa jechuun waan Rabbiif sabachiisuun dirqamaa lama. Aqiidaa keessa baratamaa. Amma kaasee kun sifa malee sifa salbiyyaa lam yalid Rabbiin hin dhalle dhaloota Rabbi irraa dhabamsiisuun haa salbiyyaadha. Walam yuulad namni hin dhalatamne salbiyyaadha kunis Rabbi irraa dhabamsiisuu jirra jechuudha. Rabbiin waan kana qabaachuu dhabuutu sifa isaati jechuudha. Hin qabu waan kana. Sifa Rabbiif sabachiisuun dirqama. Wa qawlihi azza wa jalla ammas jecha Rabbii keessatti laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Warri sifa Rabbii dhabamsiisu hundi ayatuma kana ragaa sifa ammas waan ajaa'iba sitti. Rabbii yoo harka qaba jenne makhluuqa fakkaataa Rabbiin laysa kamithlihi shay'un siin jaan. Rabbiin yoo ragaa qaba jenne Rabbiin makhluuqa fakkaataa laysa kamithlihi shay'un siin jaan. Rabbiin dhagaa hin qabu. Yommuu isaan ayata kana si fidan maal goota? Laysa kamithlihi shay'un ni malee hin fidan beektaa isaan? Ayatatichi guutiin maxxan. Aanni maal jedhu malee? Wa huwa as-sami'ul basiir. Samii jechuun maal? Maqaadha dura. Tokkoffaa maqaa samii jedhamu Rabbii keenya lafa. As jala sifa sam'i sifa dhagayaa jedhamtu jira dhagayaa Rabbii sabachiisa. Hayya ayata Qur'aanaan xumurini itti xumurii jettan. Wa huwa Rabbiin as-sami'ul basiir. Basiir argaadha. Maqaa basiir jedhamu Rabbii sabachiisne sifa argaa maqaa san jalaa fudhanne ammas. Maqaan Rabbii hundinuu sifa of jalaa qabaa miti ree akkasii bira. Samii sam'ii jalaa qaba. Basiir basara jalaa qaba. Hayya ittichi guuti jettan maal sin jedha. Laysa kamithlihi abbar mannummaan aannummaan kunuu isarra raga malee isaaf ragaa miti bara. Laysa kamithlihi shay'un jechuun Rabbiin sifa ni qaba sifa san keessa namni akka isaan jiru jechuudha malee bakka kanaa jalaa bade laal. Odoo karaa deemuu jiraniiti karaa diphii dhaga'aniiti bakka buute wallaalanii jechuudha. Rabbi nama hin jaamsin. وقد جعلها رب وقد جعلها بعض أهل العلم نوعين. Tawhiida kana gariin ulamaa'iidhaa gosuma lama godhan jedhan. Nuti tawhiida bakka sadii qoodnee mire ulamaa'iin gariin bakkuma lama godhanii jee lamaan tam ibsan godhan tawhiida uluhiyyaatii fi rububiyyaa qofa godhan. Wa adkhala tawhiida al-asmaa'i wa sifaati fi tawhiida rububiyyaa. Tawhiida asmaa'a fi sifaataa kana kanuma rububiyyaa jala galchanii jee. Feetu jala galchi feetu dhiisi duraanuu tawhiidni tawhiiduma tokko beektaa inni garuu akka namaa galu godhuudhaaf maqaa kana Rabbiif sabachiisuullee Rabbitti amanuu irraa akka namni baruuf malee haruma feetu yeroo rububiyyaa jala galchi feetu uluhiyyaa jala galchi feetu tawhiidni tokkuma jii tawhiida jiituma dhiisi hundinuu tawhiidumaati akka namaa galuuf adda godhan malee nama garii tawhiida rububiyyaa tawhiida irraa damee takka qofa qabatanii kaan firraa dhiisnaani adda babaasanii kunis tawhiida jedhanii nu ibsanii jechuu ulamaa'uun jazaahumullahu khayran walaa mushaahata fi dhalika san keessa wal rakkisuun hin jiru maatiin biyyaa uummatanii lianna al-maqsuuda waadihun wanni itti fedhame ifaadhaa jee fi kila taqsiimayni qooda lachuu keessattuu wanni itti fedhame ifaadha achirratti dhaabna waa'ee shirkitti deebina subhaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.